Maashaallah, paartii lammaffaadha. Guutuu viidiyoo maatii wajjin akkam akka nama gammachiisuu fi namootiin jechuudha. Dhugaa rabbii, magaarrajaa maatii keessanii dalaysiiftan, naannaa Shaashamannee taatan, dirqama ogeessi isiniin jedha. Miidhaginaa fi bareeduma isaa ijaan ilaalaa. Beekaan nu jaale. Ee, bareedanii akkanuma hojimatu akkana dhugaa qaban isaan. Achirbe. Achimee waan namuu waan nam qaban. Kottu dhaqqabuun kottaa isin dhiisaa isin dhiisaa isin. Akkasitti inni qixxeessanii lama ta'e ammaa. Kun yoo akkana godhan hin bareedaa? Ee, kun hin bareedu. Ani illee akkana godhachuu barbaada. Xiqqoo kummaaf dabee illee akka kanaatiin bareedaa. Ee, wanni ni dabee achirraa hin sirroon hamma tokko nama bareechisnaa tura. Bakka mee bareechisi nama kanaafuu jenna. Nullee kanuma qaaqaarra. San booda rabbi si haa bareechisu jechuudha. Siinillee du'aa isii godhuun ganaadha. Galgala teennee fata jennee. Amma hoo amma sa'aatii kanarraa. Siinillee maaf qaaqxanii qaaqan guddisinaa hojiin kanaa. Nullee Akkanuma. Maashaallah. Du'aan sa'aatiin gaafatu. Mee isa naamni. Isa isin tarkaan tuqe. Saniif akkana ta'e isin. Isin tarkaan tuqe. Wanti akkana ta'eef adaana harkaan tuqe. Ahaa, yoo harkaan an tuqe hin tolu. Inni toluun dida na fakkaata. Hin dida. Kunoo inni kan zabanaayitii miti ree. Ee, an jaarsaami. Waan jaarsaa ta'e. Kunneen irraa gammachuu waan ta'eef ati waraabuun kan kennee jechuudha. Kanaafuu yoo akkana waraabanii jedhan namni hin gammadaa, maatiin illee hin gammadaa, haaliin illee hin gammadaa. Gammadaa isin. Gammadaa isin. Gammad bakka geettan maratti. Rabbi si haa gammachiisu. Aamin, aamin, aamin. Nullee ganaa kanarra laallee nullee nu jisiifta. Aamin, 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 inshaallah. Maashaallah, Rabbi. Ayyee. Aamin, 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 inshaallah. Aamin. Aamin. Aamin, aamin, aamin. Wallee guddisinaa kanaafuu. Ee, aamin. Waan akkanaa barbaanna. Borillee iftaanillee. Aamin, aamin, inshaallah. Mucattii sanillee Rabbi urgeessanitti haa dhaabu. Aamin, aamin. Rabbi jiru jireenya isiillee fataqatti Rabbi haa baasu. Aamin, aamin. Jannatal Firdausi Rabbi sii haa shallamu. Aamin. Akkana. Koottaa taa'a. Taa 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 jechuun. Garanuma taa'a kama haarayaa kanarra. Ee. Isin nyaataa jirtu maal? Hin nyaadha, lubbiyya bishaan naaf dimeeshe. Bara tagaro. Maashaallah, bismillah. Bismillah, nyaadhaa nyaadhaa, midhaan qofarra qabaadha. Nyaadhaa yoo. Tabaarakallah. Duratti nyaanne shufeeraan makiinaa wanna meeshaa fide waliin. Beeksisni xeera deebi'e. Ammallee nyaata kana akkuma jiru. እዚህ እናድራለን። እዚህ እናድራለን። መኪና ታዲያ ምን ችግር አለ? መኪና Maatii keessummaa dhufan egaa. Mucaan. Hin are. Illee afaan guddaallee mana nagaa waa nyaachuu barbaachisaa. Waa Nyaanne dhuunillee deemu. Lakki Nyaanne. Nu nyaanni mana kanaan dhumin jennee irra qara. Kabilchaate. Kabilchaate dhumin jennee irra mana nyaachuu qabnaa, kophee irra ejjetini atillee. Wanta waraabatu. Waa isin makiinaa irraa buuftanii qaban yoo makiinaan bira dhufee. Yoo bira dhufee xiqqoo tattaa'ee silkii isaa yaalee silkii isaa na didee jennaan qaqqajeela. Yoo qaqqajeelu gammachuu kana dhufee ayillee saasaa wanti isatti illee bilbiluu goma kana majaliisa kana bitanii buusuu makiinaa irraa hin argaa. Waan beekan isaan hin beekan. Ani beekaa. Takka waa qaban qabnu. Waa takka hin beekan waan akka fidasee Shaashamannee narraa Waan akka shaantaa fidanii shaantaa fidanii yookaan waan akka baashaa minaamin jennee irraa malee wanti ilaalee hin dandeenye. Kanaaf shaashaman eegee shaashamanii dhuunfaan darbinee jirra. Dhuunfaan alkoota malee nu darbinee irraa makiina bakka qabnu nu darbinee irraa hin beekne. Indaawwan darbitee yube. Waa wali bilbilee bee. Tashaan bilbilee uffatee turtee irraa eeganaa bilbilee. Lakki ganna tartee deebite. Argee bee. Yoo deemtu na himte. Walii qaadee amma bira keessa jettee yoo Isaanitti yoo gad deebinu badhee isin arginaan isaanitti Hin darbee Dura hin tarree Kaan biyyoon ol dhuftee qofa naannoo bariisoo geettee deebiin dhabu. Akkasii amma gurbaa seenee Seenan kataa amma gurbaan wanti odaa seenu yesuuf illee hojii illee abbaa qaba. Wanni hojii kun illee Hojiin kenna kiyya akka isaa. Anaa kana. Eebbi ka barbaannu isaa malee. Amma isaa amma Jara isin. Abbaa isaa Rabbii kanaan nu ga'e maal jenna? Ammallee Rabbi si yaa ijaaru. Abboo bismillah Rabbi si yaa ijaaru. Warra nu ijaaree duuba manaa kana fidee ruhii nama maraa gammachiise kana ammallee ruhii isaanii jannata Rabbi haa gammachiisu. Abboo fatana Rabbi si haa baasu. Abboo fatanaa keessa fatana Rabbi si haa baasu. Duniyaa fatraa wayii Rabbi mucattii kanatti haa kennu. Dingatuma abboo duniyaa fatana Rabbi sitti haa kennu. Akkuma ruhiin namaa gammaddee amma ruhiin keenya gammadde. Sa'aatii Musa an bira dhufa. Amma qaqqaru. Sa'aatii Musa bira dhufaaraa amma lallaalee yoo jedhu bilbilee yoo jedhu gaafadhee yoo jedhu si bilbilee gaafadhu. Situ keessa jira. Ani amma mee lakki ilaala jedhee gammachuu kana qoodame dhagee. Toltuu isin haa gammadu. Ammallee bismillah Rabbi isin haa gammachiisu. Ka kana ta'uu Rabbi isin haa gammachiisu. Amiin. Abbo bismillah mucattii tana mucattii amma nu ijaarte tana Rabbi si haa ijaaru. Alaa mana Rabbi si haa ijaaru. Abbo dhiyaa itti nama nyaatu Rabbi si haa godhu. Nama hoogganaa achittuu hoogganaa Rabbi si haa godhu. Bismillah hoogganaa Rabbi si haa godhu. Mucattii nuu fidde tanallee abboo Rabbiin ammallee waan kana ta'u Rabbi si haa fidu. Dingata fiddee daraja kana ta'u Rabbi si haa fidu. Dingata asii dingatuma. Duniyaallee oguusan namni waan ta'e kana waan tole ruhin namaan gammaddi ammallee Rabbi si haa gammachiisu. Rabbi si gadaa dhaabu. Rabbi si gadaa dhaabu. Maqbuul. Bijaa Rasuul. Allahumma salli Mucaa kanallee join godhaa. Mashallah amma Maruma maruma. Maruma keessa. Laakiin shamarran lama ni goota malee sanaan itti goone. deebina itti deebina. Mucattiin mucattii tapha godhan. Mucattii ta'uu godhanii dhuga. Deebi'a amma qalbiin deebi'a. Amma gammachuu Rabbi nu gammachiise kanaan Dunnu waan nu gammachiise kanaan Rabbi kennamaa jenna amma. Itti deebina. Rabbi itti jaalladha malee sadeessina. Abboo guddina addaa Rabbi isin haa dabalu. Abboo warra xaaree waan kana keessa xaaree si keessa xaaree isaanii Rabbi jannata Rabbi isaanii haa kafalu. Dunyaalee Rabbi isaanii haa kafalu. Wanta isaan yaadan kulli Rabbi isaanii haa gammachiisu. Abboo lubbuu waan dunnuu argame waan dunnuu qalbii hin qabne abboo wanuma yaadne Sigaattoon? wanuma Rabbi namni yaadne wayi Rabbi mata qadaada qabne wayi Rabbi isaanii haa buqqisu. Burqaan cinne wayi Rabbi isin haa buqqisu. Burqa man cinne wayi asii yaadattee jirre wayi Rabbi isin gadaa kennu. Kan nu gammachiiseef kan nu mul'ise kanallee mul'isa isaanii abboo mul'isa isaanii isaan haa godhu. Guddina addaa Rabbi isin haa kennu. Itti himi kan seenna jedhanii isin godhaa du'aa keessa. Eeyyan guddina addaa Rabbi haa kennu. Amma warra aaree dhufee waan kana bareechisellee aarii isaanii Rabbi waan isteen Rabbi isaan haa gammachiisu. Kuchee moolchini Rabbi giddee qabu akka jedhu wayii qotee suusuu wayii mul'isu kun fayyakuu jennaan bakka taasisa Rabbi haa taasisu. Abboo Rabbi haa taasisu. Dhaamatti sanillee taxaartee kaatee ifaajee dura dhuftee asitti deebitee biyyatti sanillee. Xaarii si Rabbi haa kafalu. Abbootiin isaanii Rabbi haa kafalu. Firdoosi Rabbi haa kafalu. Guddina addaa Rabbi itti gadaa kennu. Kan xaarii hin qabne, kan baasii hin qabne hoo Rabbi itti gadaa kennu. Abbootaan attii achi qaatee gisee maddeeftee mana kanneen kan mimmiidhaasaa hoo barbaachisuusi duubaa dura si Rabbi haa bareechu. Waanuma isiin isa Rabbi haa kennu. Manni isiin geetteetiin jette, bakki isiin geetteetiin jette, mana haadha abbaa Rabbi haa godhu. Geettee mana haadha abbaa Rabbi si godhe, amma guddina addaa Rabbi itti gadaa kennu. Ammallee fakkaattu akkasii Rabbi haa guddisu. Ta haadha abbaa yaaddee kaateetti hunda dhabdee hin hundasii Rabbiin amma Rabbi qalbii isaanitti abbaa guutuuf. Rabbi baraayyoo aan jesu. Martu waluu barra laale, martu haa argatu. Martu haa gammadu. Waan yaadan muluu muraada isaanii Rabbitu beeka. Dunyaa yaadanii, finna yaadanii, ijaanata yaadanii, wanta yaadan kunni isaan keessa jira. Muraada Rabbi isaanii haa guutu. Abboo xaarii isaa Rabbi isaanii haa kafalu. Abboo ifaaja Rabbi isaanii haa kafalu. Guddina addaa Rabbi gadi isin taa kennu. Irra turre umrii dheertuu Rabbi isaanii taa kennu. Irra turre Rabbi umrii isaanii haa tursiisu. Dheeressinee Rabbi umrii isaanii Rabbi haa dheeressu. Abboo baraka waliin, fayyaa faayidaa waliin, guddinni beekidee isaan argin, abboo beekidee mana isaan Rabbi hin geessin. Rabbi isaanitti gadaa kennu. Guddina Rabbi taa kennu. Ulfinna Rabbi taa kennu. Dunyaa ka isaan soqanii miti, dunyaan gobbas geettee isaan jala gadaa deemti. Dunyaa abboo isaan soqxee kaateetiin abboo saree abbaan isa yaadee dunyaa isaan jala tagadaa kufti. Yaa Rabbi ishi jedhu. Yaa Rabbi ishi jedhu. Abboo kasee dunyaa naannisanii miti, dunyaa isin naannistee kana isin baatan malaan. Dunyaa Rabbi isin itti gadaa kennu. Bira fayyaa keessa Rabbi isin kennu taa kennu. Yoo fayyaan jiraatu dunyaan kun yoo san bareedaa. Fayyaa nagaa afaan taammaa Rabbi keessa naa kennu. Yaa Rahman Rahim. Yaa Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.